abbootiin gadaa abbootiin amantii የመጀመሪያው አጀንዳን ከን ዱራ ኦሮሞodhaaf ta oromoo afaan oromootiin ta isaanii afaan isaaniitiin adara namni oromummaa qabdan kaadreen naannoo giddugala oromiyaa jirtu kaadreen naannoo lafa tuulamaa bulchitu ummata oromoo kan jijjigaa irraa abdii illee buqqisee irraa manaa gadi baasanii qabeenya isaaniitii wajjiinii fi lafa sirraa mana sirraa fudhatanii jiru. Kanaaf ilmi oromoo naannoo giddugala oromiyaa jirtan abbaa amantiis ta'e ilma oromoos ta'e oromoon akka oromootti wareegamaa ture. Oromoon akka oromootti du'aa ture. Oromoon akka gandaatitti miti kan du'e akka gandaatitti hin salphanne. Guyyaa naannoo shanii irraa buqqisan akka oromootti buqqisan malee akka namoota naannoo biraa yookiin amantiitiin hin buqqaane. Kanaaf abbootiin gadaa Tuulamaa, abbaan gadaa Sikkoo Mandoo, abbootiin gadaa Gujii, abbootiin gadaa Booranaa, abbaan gadaa Harargee yookiin Arfan Qalloos ta'uu danda'a. Abbootiin gadaa godinoota Oromiyaa hunda keessan. Kaadree naannoo Tuulamaa keessatti hawaasa silaa qubsiisuudhaa fi tajaajiluun isaan barbaachisu. Qabeenyaa fi mana isaanii kan mootummaan yeroo Lammaa Magarsaaf alaateef buqqisanii manaa baasaa jiran kana adara dhaabsisaa. Dhaabsisaa. Oromoof gaarii waan hin taaneef jechuudha. Oromoof gaarii miti dhaabsisaa. Isii tana ta oromoodhaaf qaban. Because ajendaan akka kanaa summiin akka kanaa kun kaadreen lakkoofsaan 10-20 taate takka. Kaadreen lakkoofsaan 10-20 yookiin 30 hin caalle yookiin 100 takka hin caalle hawaasa oromoo wali buusuudhaaf gochi isaa naannoo koyyee facceetitti amma raawwatanii fi amma dura naannoo finfinnee kana irra raawwatan gahaadhaa wali. Including Adaama. Dhaabsisaa dhaamsa kooti kun. Kuni kana gochuun namoota kanaa alagaan akka oromoo gargar qoodu. Alagaan akka oromoo irratti duulu. Alagaan akka oromoo gargar qoodeetiin fedhii kana waan qabanii fi abbootiin gadaa oromoo ummata kana dhaabsisaa. Dhaabsisaa. It is so sad. It is so sad wanti deemaa jiru. Gara kaaniin ammoo warra haqa oromoo warri milinik harma mureen beeku milinik harka mureen beeku milinik nama fixeen beeku jedhan qaabatamaan faannoon hojjetee waan garsiisaa jiru warri seenaa barreessitan suuraa namoota kana wajjin seenaa kana barreessa. Wama takka waakkachuun hin danda'amu jechuudha. Maal jedhaa turan የሚሊኒክ ታሪክን እንደግማለን jedhan ደገሟት kana ol መካድ አይቻልም። በሚዲያ ላይ ቢክዱም ወደ ኦሮሞ ሲመጡ ቢክዱም በስራቸው ደግሞ አዎ ሚሊኒክ ይሄን አድርጓል ብሎ ምስክርነት በሚሊኒክ ወንጀል እኛ አንጠየቅም ስሉ ነው የነበረው። በሚሊኒክ ወንጀል እኛ አንጠየቅም ስሉ ነው የነበረው። ዛሬ ፋኖና ደግሞ አማራ ነን ብለው ግን በማን ወንጀል ሊጠየቅ ነው ታዲያ? አባቦጁ ሰለችን እሽሩሩ ማለት አቃተን enough is enough የመስፊን አይነቱ ከሸለቤ በአገር ላይ ተሰብስበው ዛሬ የኦሮሞን ህዝብ ሲያፈናቅል ምንድነው ብትለው? ቲፒኤልኤፍ ሊስትሮን ከማንገድ ላይ ሰብስበው 8ኛ ክፍል ድሮፕ አውቶችን ሰብስቦ አገርቷን ኦፒዲዮን ፈጥሮ አገር ሲያበላሽ ነበር። ዛሬ ብልጽግና ደግሞ ሆድ አደሮች ከሆዳቸው በስተቀር ምንም ነገር ማሰብ የማይችሉትን ለህዝባቸው ከብልጽግና በፊት አንድ ቆሬ ተከላል አባቦጁ ነሞተ ቆሬ ተከ ኡመተ ኦሮሞ ራ ቡቅሴ ህምቤ እንደ ገራ ጉቴ ኦሮሞ ረት ዱልች ሳርጋ አከም ጉቴ ጨልስታ በር ዋሁን ዲኑ ኦብስሌ ዳንጋ ቀባቦ ላይ ሶኪ ኦብሲ ዳንጋ ቀባ ዳንጋቱ ብረኩቴ የሮ ኢልማን ኦሮሞ በሩምሳን ኩፍሰን ቄሮን ኦሮሞ ሀዳ አከጅሩቲ 99.9% በሩምሳን ኩፌር አከም ጎቴ ጨልስተ ከን
qeerroon Oromoo barumsarraa darbe har'a rasaasaan ajjeefamee fixamaa jira. Akkam gootee cadhistaa? Bar Oromoo rasaasaan du'u Oromoo barumsaan akkam baranne jaamsaa jiran kana if warri xiqqoo barannee barsiisota turre dhaloota qubee akkatti uumne ni beekna. Warroonni dhaloota qubee ijoollee qubee jalqabarraa barsiisaa ture dhaloonni qubee sun akkam sadarkaa san akka ga'e ni beekna. Har'a immoo daran jaamsanii yogguu dhamseen obsi ati qabaattu kami? Obsa maali? Oromoon yakki Oromoo irratti raawwatamaa jiru kun kan obsisiisu? Oromoo irratti yakka raawwatamu bira darbee kashalabbeen dhuftee yeroo afaan bantu faannoon yakka kana raawwanne jechuudhaaf yeroo isiin deemtu dhageeffadhu. Ani ijoollee bosona irra jiran kana miseensa isaaniitii miti. Garuu guyyaa takka isaanii yakka faannoon hojjetan agartanii jirtu? Yakka har'a faannoon hojjete kanniin yakkoota faannoon Oromoo Walloo irra raawwate, Karrayyuu irratti raawwate, Arsii keessatti raawwate, Wallagga irratti raawwate, Tuulamaan irratti yookiin ammoo Dharraa irratti raawwate agartanii jirtu? በስመ አብ ብሎ እኮ የታረደው ሰው የታረደው በፋኖ እጅ ነው። ራይት ሃው ዱ ዩ በቃ አከም ታቴ ቃሚ ከንኬ በር ኦሶ አረብሱ ባዴ ነሞማዩን ቀብዋኒ አን ብየ ቡልቻን ጅሩ በር አኒ አብይ አህመድ ሚት አብይ አህመዱ ዩ አረበሳ አገርታሚ ሰው በርባዴ ጅል ዮ በርባዴ ጅላንጅል ዮ በርባዴ ጅላንፎ አረብን አብይ አህመድ ነመን አረብ ሲደኒ ጅራ yeroon geesseen kaashalabbee maqaa Oromoo gonfattee Oromoo irratti shira dalaydutti yoo dubbate maaltu badee obboleesso? Maaltu bademe naa himi? Osoo ana taate ati silaa sitti dhagaamee akka ana dhagaameetiin ana dhiigni kiyya danfe godha dhiigni keessatti danfuu qabaadha. Osoo dhiigni keenya danfe osoo dhugamatti haqa Oromoo qabaanne hundi keenya silaa kana booda wanti nuti hennuuf hin jirrenne walitti dhufnee mari'annee waan Oromoodhaaf ta'u murteessina. Garuu we are not at that level. Mana galleetii jenneerra. Kan wareegamaa jiru haadha Oromooti. Ilmi bosona deeme jedhameetiin ajjeefame. Zamana Haile Sillaasee keessa kun ta'ee beekaa? Zamana Dargii keessa ilma fiji. Yoo ilma kan kee waraanaaf hin kennine situ deema jedhanii warra ergaa turan daangaa waraanaatti nan beeka. Eessuma kiyyarra kun gaheera. Garuu ilma kan keettu bosona jira jedhamee haatiin ajjeefamne zamana waggaa 30 TPLF. Ilma kan keettu bosona jira jedhamee abbaa warraa kan keettu bosona jira jedhamee haatiin ajjeefamne. Abbaan hin ajjeefamne hidhameera. Garuu amma ajjeesaarani. Ilma ani hanga kiyya naannoo dhaladhetti guddadhe keessatti hanga umrii kiyya guutuu nama na afoo qabanii dargaggeessa rashaasaan irra shanan hin agarreen. Hattuu TPLF ajjeesu argeera. Magaalaa keessatti hattuu na dura ajjeesaniiran. Garuu I did not see honestly akka amma mootummaan kun nama itti ajjeesutti nama du'u. Maaltu nuuf hafe? Oromoodhaaf maaltu hafe dhiiroo? Tell me, wantummaan Oromoodhaaf hafe jettan maali? Oromoon bar huccuu isaa mulqatee sadarkaa deemu irra gaheera. Oromoon bar bilicliqiidhaan sossobamee ilmi namaa asitti ni ajjeefamaa yoo ati dhugaa kana dhugaa ummataa dubbatte boo'icha dadhabnee jirraa boo'icha dhiisiisiin jedhan. Mee abbaan kan kee yoo du'e ati hin boossu? Ilmi kan kee yoo du'e ati hin boossu? Firri kan kee yoo du'e ati hin boossu? Manni abbaa kan keetii yoo gubate ati hin boossu? Manni abbaa keetii maqaa maaster pilaaniitiin kan waggaa meeqa inni itti laffee daaraa godhamee diigameetiin yeroo ka'u ati hin boossu? Hawaasa Finfinneetiif yeroo kaasaa kafalan Oromoo yoo taatu ammoo Oromiyaa keessatti kan kaasaan siif hin kalamne yoo taatu ati hin boossu? Jimmarraa kaasee ka Abiyyi Ahmad faarsuurraa bar hanga godina Oromiyaa hunda nama of ajjeese jira. Nama maraatee mataa sammuu dhabe jira bar. Isinitti hin dhagahamu kun? That is why I get mad. Yeroo kashalabbeen dhufteetiin dhimma Oromoo laattu. Kanaafi yoo loles yoo arrabses. That is the reason why. Of course, food stampii jala jira dhugaan mul'is dhugaa. I know him. Manni mana qabaleeti kan keessa jiraatu ana dura biyyana dhufee hangammaa mana qabalee keessa jira hangammaa food stampii guurata hangammaa meedikaala jala jira.
It will begin very soon. It will begin very soon. Kana sirriitti beekuun barbaachisaadha. Namni umrii isaa kana jala taa'eetiin dhimma siyaasaa Oromoo borcu. Afaan qabaaf qofa mootummaa deeggaruudhaan mootummaan namoonni kun jajjabaadha jedhu ni salphatu guyyaa tokko. Taayyeef hin taane mootummaan kun, Lammaaf hin taane mootummaan kun, Jawaariif hin taane mootummaan kun. Ulfaadhu abbaa boojuu yoo akkana walii galle Oromoon karaa guddaa deemuu danda'a. This is why I became emotional. Nothing else. Abdishuu yoo wanti qabdu jiraatti keessaan naa barreessi. I don't have any information. Garuu Oromiyaa guutuu keessatti ilmi namaa jimlaan ajjeefamaara. 20 bakka tokko rashanamaara. 3 obboleeyyantu rashanamaa jira. Laal salphina mootummaa kanaa deemee obboleessa bakka baxxee urgeessa ajjeesanitti obboleessa itti gaafatama biiroo barnoota Oromiyaa obbo Tolaa Dr. Tolaa Bariisoo obboleessa isaatu ajjeefame. To that extent ilmi namaa dirree irratti qabamee ajjeefama. Thank you Asaffa. Thank you Asaffa. So ulfaadhu kana aarse obboleeyyan ko. I have nothing. Itoophiyaa baaleen min qaribbanyaa jira keenya. Saw yamoota. Oromoon dhiiga boo'aa haati Oromoo ilma isaa ilma lama. Let me tell you one haadha ilmaan lamaa sawwaan isaan godhanii yoo dhageettanii jiraattan. Jalaa hidhan. Kara deemaa baga jiraatte. Jalaa hidhan haadha ilmaanii. Ilmaan lama dargaggoota lamaan isin agartan san. Then hidhanii ka'aniitiin maallaqa fidii gasiidhiisnaa dhaniin. Yeroo isiin maallaqa karaa irra deemtee carqii jala qabatteetiin hawaasa irraa gurgurattee kadhatteetiin hanga argatteen deebitu maallaqa illee irraa fudhatanii ilmaan jala ajjeesan. Kuni nama callisiisaa Oromoo. Kuni dhukkubaa miti Oromoo. Kuni kansariidhaa miti Oromoo. Namni biyya sana keessa taa'ee akka kara deemaatitti wareegama barbaachisu ofii fudhateetiin hojjete akka namni meeqaa akka jiru isintu beeka. Isa qofa akka ani jechuu hin dandeenye kan hin beekne jiraachuu danda'a. Garuu Oromoon akka Oromootti akka nama kara deemaa jedhamu kan injinar Daani'eelitti hin jiru. Nuti garuu biyya alaa kana teennee oduun nuti dhageeffannu obsinee it is causing a depression. Akka yeroo Hacaaluu sana depressioniin hamaan Oromootti deemaa jira. Kanaaf yaa Oromoo dammaqaa. Let's wake up. Hiriyoota wal fakkaattan yoo qabaattan hiriyoota wal fakkaattan 10 barbaada 10 waliin mari'adhaa. Dubbiin Oromoo kun hundi keenya gadi baanee dubbachuu danda'u qabna. Haqa Oromoodhaa hundi keenya hirriba nu dhoorgee lallabuu danda'u qabna. Guyyaa haqa Oromoo lallabne jara keenya kara deemaa waa meeqa akka inni jijjiira beektu. Rakkoo Boorana keessa ummata beelee waggaa 5 oliif ukkaamsan nama maqaa Daani'eeliiti. Rakkoon sun ifa kan bahe ummanni Booranaa dhumaatii irraa kabaye. Ummanni Wallaggaa, ummanni Walloo, ummata dhumate qilee keessa seenanii rakkoo wareegama barbaachisu kafalee ummata dhumate namni kafale nama kana kunoo he's watching us now. Jara keenya namni akkasiitu nu barbaachisa. Oromoon ani du'ee sabni koo haa jiraatuun akkasi. Akka ammoo garaadhaaf bulu kanaa miti jara keenya. Yoo Rabbiin nu dandeessise warri diiyaaspooraa keessa teennu wanti nuti goonu guddaan maali? Dinagdee keenyaa fi sagalee keenyaan ummata keenya bira dhaabbachuu. Wama lamaan kana isii lamaan kana keessa takkittiin isiin duraa maalidha? Akkuma nama sagalee ta'aa jiru rakkina ummata keenyaa irraa dubbadhu kana dubbachuu qabdanii. Let us all talk. Hundi keenya haa dubbannu. Hundi keenya haa dubbannu. Warri biyya jiru dubbachuu danda'anii hidhaa keessa jiru.
nama mana hidhaa jiruun akkam godhii dubbadhodhaan daawar ibsaa dubbadhu wanta inni godhuu danda'u limited miidiyaa irra odeessuu danda'a laalaa hubadhaa ጌታቸው ረዳ akkamitti akka inni Filip ta'e agartanii mi ጌታቸው ረዳ abiyyiin jenosaayid jedhaa bahe miidiyaa makaleessa leencoo baatii maal ture ጌታቸው ረዳtiin seenaa aljaziiraa gaazexeessanii yoo laaltanii hedduu si kofalchiisa miidiyaan sun Oromoo akkatti inni saaxilee fi aangawoota biyyattii sana akkaataan inni itti saaxile. Kaleessa Adaamaa Boolee irraa ijoollee Citizen Austraaliyaa taatee mana fuudhanii birrii 450 irraa fudhatanii irraa callisanii Abiyyi irraa fudhatan irraa callisan hidhaa baasamoo fudhataniituma dhossammoo akkami laalaa hubadhaa kan laalame haa laalaan Citizen lammiin biyya alaa biyya san deemuun bari hin danda'amu laala kuni beekamaadha amma laalaa hubadhu lammii Austraaliyaa irraa maallaqni hanga kanaaf fudhate jechuun soofumariin isaan ijaaran eenyu daawwatuudhaaf faarsitee bultoonni hadhadhatte sun kaadireen Abiyyi qofa akka dhaqanii daawwataniif amma paarkilee naannoo Finfinnee nafuma Tuulamaa wal akka giddugalaa kana ijaaran yoo faarsee bultootan ta'in yoo namoota muraasa ganda sana dhalatee fi cidha wayii qabuun ta'in biyya alaa irraa namni Finfinneen ala bahee daawwatu tokko hin jiru jedhameera. Tokko because of such thing gadi baanaan yoo kasaamamtu taate nama qabdee 450 nama irraa fuuta taanaaniini biyyi sun laalamma Masfiin Fayisaa biyya tanaan biyya tiyya jedha beektu. Nuun ammoo mootummaan laalle jara keenya mootummaa lammii ofii waakkate akka mootummaa Itoophiyaan agarreen. Amaarri yoo Oromoo biyya alaa jirtu waakkate diinomaaf jedhaa turre. Yeroo Tigreen diyaaspooraa waakkattu maayinooriitiidha. Diyaasporaan kun yoo gale aangoo irraa isii dabarsaa jennee kanaaf sodaatan jennee jedhaa turre. Biltsiginnaan ani Oromoodha ofiin jettu. Oromoo biyya alaa jiru tokko kasaba isaatiif halkanii guyyaa dinagdeedhaan beekumsaan maallaqaan yeroo isaa kennee maateeriyaalii asii guuree hospitaala isii guuru mana barumsa isaanii guutu iskoolaarshiippii kennu dhibamaa isaanii wal'aansu kana isin dhalootatu Itoophiyaadha malee isin Itoophiyummaa hin qabdanii nuun jedhan. Weeraas Sumaaleen ollaa sanaa yoo fudhattan garuu piroofeesaroota biyya alaa jiran hunda isaanii jechuudha. Guurattee galfatteet bakka bu'oonni Somaalee hedduun isaanii yoo laaltan leekchararoota Ameerikaati. Leekchararoota Awurooppaati. Garaagarummaan Oromoo fi garaagarummaan Itoophiyaa fi lammiilee isii biyya alaa jiran gidduu jiru kana. Lammiileen Itoophiyaan yookiin ammoo mootummaan Itoophiyaa kabajutami warra kijibaan isaan faarsu ka akka Masfiin Fayyisaa, ka akka Caffee Raamis, ka akka Falmaxaa, kanneen akka you can list all of them. Warruma isaan faarsu qofatu kanneen akka Dammaqaa Nagaasa. Okay? Isaan kanneen qofatu isaan biratti nama. Akka lammiin isaan beekan lammii mootummaa sana faarsu. Lammii dhugaa jirutti osoo hin taane lammii callisee kijibaan harka isaanii tumu. We cannot be like that. Keessattuu ani nama akkasii abadan ta'uu hin danda'u. Obboleessi kiyya osoo bakka Abiyyi san taa'ee as long as my brothers continue killing the citizen Oromos and other nations and nationalities, I will never stand by him side. Doesn't matter. It doesn't matter. Umriin dachii tanarra isin jiraattan yoo guddate waggaa 100. Umrii waggaa 100 walakkaa dhahaa jirra. Boruma nama daqiiqaa 5 booda amma booda waan ta'u beeku. Kanaaf jecha garaa keenyaaf hin bullu warri garaadhaaf bulu dhiiga ilmaan namaa foon ilmaan Oromoodhaa biddeena godhatanii dhiiga ilmaan Oromoodhaa bishaan godhataniitii warri dhugaa jiran itti afufanii. Oromoonni dhugaadhaaf dhaabbattan adaraa haqa uummata keessanii dhaabbadhaa. Ijoolleen kaabinee giddugala Oromiyaa irratti dhiyaatan garuu itti himaa. Oromoota isin keessa jiran hin rakkisinaa jedhaani. Oromoota naannoo Somaalee irraa buqqaaniitiin naannoo lafa Tuulamaa fi lafa Arsii keessa illee jiru. Naannoo Shaashamannee jiru. Naannoo bishaan gurraachaa qubsiifamee jira. Oromoonni naannoo bishaan gurraachaatti qubatanii bulchiinsi naannoo Shaashamannee miidhaa irraan gaa taanaan uummanni Arsii likkii galchuu qaba kaabinee sana. Kaabinee sana likkii galchuu danda'u qaba. Whoever it is. Adara. Kan wachuun barbaada ergaan kolamaan and I'm sure
waan barbaadu ol waan jedhuu hin barbaanne ol seexaan masfiin fayyisaa dhufee narraa baase seexaan yeroo tokko beektanii dhukkuba isinirraa baasa dhukkubni sirraa bahuun ammootuu fayyaallee argatta ulfaadha galatooma naaf jiraadha isiniin jedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan koo ka Oromoo hundumti keessaniifuu warri afaan kana dhageettanis jiraadha warri afaan Amaariffaallee dhageettan ለሰማችሁት መልእክቴ የአማራው ፋኖ ደገምን ላሉት ታሪክ እጅ ለቆረጡት አንገት ለቆረጡት የሚልንክን ታሪክ እንደግማለን ብለው ወለጋ ላይ አንቀር ቆርጦ የሰውን አንገት እንደ ባንዲራ እንጨት ላይ ለሰቀሉት እጅ ቆርጦ ለሰቀሉት የወለጋን እናትና አባቶች ከቤት መሸሽ ላልቻሉትን ቤታቸው ውስጥ ያቃጠሉት ዛሬም ደግሞ በመጥረቢያ እጅን ቆርጦ ቪዲዮ ተነስቶ ፒክቸር ተነስቶበት ላሳዩን የአማራው ህዝብ ወጥቶ እነኚህን ወርበላና አረመኔን መቃወም ካልቻለ በታሪክ ፋኖ ከአማራ ህዝብ ጋር ተያይዞ ስለሚቀጥል የአማራው ህዝብ ይሄን ኃላፊነት መውሰድ ይገባዋል። አለበለዚያ ከዛሬ ቀን ጀምሮ በመውጣት በሰላማዊ ሰልፍ ኢትዮጵያ ውስጥ ባሉት ከተሞች በሙሉ ፋኖን መቃወም መቻል አለበት። ፋኖ አሸባሪ ነው ስንል ያለ ምክንያት አይደለም። አንድም ቀን ግን ኦሮሞ ይሄን ድርጊት ሲያደርግ ከመንግስት ወሬ በስተቀር አይተን አናውቅም። መንግስት ይሄን አደረጉ፣ ሴቶችን ወሰዱ፣ አማራ እንዲሆነ ይባላል። በተጨባጭ ግን ኦላ ይሄን ነገር ሲያደርግ አንድም ፒክቸር አንድም ቪዲዮ የለም። ነገር ግን የአማራ ፋኖች ራሳቸው መንግስት ያለው እንደሆነ አርሲ ውስጥ ክርስቲያኖች ተገደሉ ተባለ። ማን ገደለው ብሎ መንግስት ማንም ብሎ ነው ያቀረበው? ፋኖች በራሳቸው ያደረጉት ነው ብሎ ነው መንግስት ያቀረበው። ዶክመንት አድርጎ የዶክመንተሪ ሰዎች የሚዲያ ሰዎች ይሄን እንደውም ብለው በጣም አመሰግናለሁ። መልካም ምሽት ሀልከን ጋሪ ወር አሜሪካ ከሰ ጅርተኒ ፊ አያኒ ታንክስ ጊቪንግ ጀደም ዋንጅሩ ፊ ሃፒ ታንክስ ጊቪንግ ሲኒያተው ያ የሮ ጋሪ ጋላተ ገልፈና የውኒ ኖር በቆና ረተነሞ በቆና ጋሪ ሲኒያተው ከነም ብራሞቱ ደደቢሌ ወለት ደቡን ከነን ኦፉ ሃት ኦሮሞ ቦይቻ ኦሮሞ ረኮን ኦሮሞ ዳ በልጣታ ጅራ ረኮ በልጣታ ጅሩ አሞቱ ጨድስኔ ሂላሉ ዋንደንደኘን ኡመተ ከኘ ብራ ሃዳበኑ ዋን ብራ ወደ ደብደን ሰገሌ ጣፊ